Ashamashama dawatota kenya kaba jomo fijalata muarra skopi kenya kaba wata kama ne dufne jira api yohan website bareda bareda baratota kenya formata te jenne abdenu chula api website kan argamu isa chrome jo kana kesa te argamu isa kana isin agresi sudaf jal durati isin me namoni channel kenya farita tan subscribe like guru dan misin sa kenya ta wantota gara gara hunda arga chuden deusi chula kana chrome kesa website ile gara gara hedu tujira qaysatu baratoon xeyna assignment iyo jechuudaf heddu rakato jechuudaf maalif assignment irratti heddu rakachu hin qaban jechuudaf isaan dubbisa isaanitti jabaachuudaf dubbisa qaysan irratti jabaachuu qabdu jechuudaf maalif sababni isaa dubbisa mana barumsa olaano qaysatti wanti ni jabaatu heddu minaan isa finally datti male assignment irratti rakkoon takka hin jiraatu jechuudha. Kanaaf wanta isin gargaara jennee abdannee tokkootu jira jechuudha. Isin garuu finaaliidhaaf hedduu dubbisuu qabdu jechuudha. Akka ajaa'ibatti dubbisuu qabdu jechuudha. Kanaaf nuti egaa assignmentii hojjechuudhaaf websaayitiilee garaagaraa keessa seennee isin argisiisna jechuudha. Websaayitii arra qabannee websaayitii babbareedoo lama isiniif qabannee dhufnee jira. Isa dhugaa ta'e isa Wikipedia hinta'inidha jechuudha. Isa dhugaati jechuudha. Isa kanaas akkamitti akka argattan isin argisiisa jechuudha. Amma na jala deemuudhaan na hordofaan isiniin jedha jechuudha. Kanaaf jalqaba Chrome ka jedhu kana seentu jechuudha. Chrome kana erga seentanii search bakka jedhu kanarratti barreessitu jechuudha. Wanti barreessan fakkeenyaaf gaaffiin isin barreessuudhaaf deemtan gaaffii akkamiidha? Fakkeenyaaf ani asirratti yaa barreessu fakkeenyaaf what is accounting? What is accounting erga jennee booda isa slash jedhu kana isa kana tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii maqaa websaayitichaan isiniif himaa jechuudha. Bakka kanarratti maqaa websaayitii barreessuu qabdu jechuudha. Isni kun kamiidha jechuudha? Tutorial points irraa siqsitanii point jettu isuma jalqaba irra jiru kana tuqtu jechuudha. Akkanatti sarchi godhee nuuf fidaa jechuudha. Erga kanatti isinii fidee isa seenuu qabdan isin argisiisa jechuudha. Isa argitan kana jechuudha. Isa jalqaba irratti argitan kana wanni shawwadamuu hin qabne isin jalqaba websaayitii maqaa isaa dhugaa https tutorialspoint.coms accounting basis bakka jedhu kan argitu. Bakka kanarraa dhugaa ta'uu isaa tutorialspoint websaayitii isaa asirratti argitu jechuudha. Kanaaf isuma kana tuqxu jechuudha. Amma isuma kana dhugaa waan ta'eef jechuudha websaayitiin isaa tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii akkanatti isiniif fidaa jechuudha. Kunooti waa'ee akkaawuntingiitirraa haga feetan asirratti isiniif fidaa jechuudha. Nuti gaaffii nuti gaafanne what is accounting waan jedhudha. Garuu inni what is accounting qofa osoo hin ta'in wantoonni inni nuuf fide as jalarratti ilaaluu dandeenya jechuudha. Accounting is overviews akkasuma basic concept isaa akkasuma classification of accounting akkasuma financial accounting of journal ledger depreciations cost accounting advantage wantoota garaagaraa asirratti argitan kana hunda nuuf fidaa jechuudha. Nuti kanaaf waa'ee akkaawuntingii dubbisa yookaan deebisaa isaa barbaannaa jechuudha. Kanaaf yoo ilaaltan kun asirrattis deebisaa isaa nuuf fide jechuudha. Accounting is a business language. We can use this language to communicate financial transactions and their results. Accounting is a comprehensive system to collect jecha deemaa jechuudha. It is collect, analyze, communicate jecha itti fufaa jechuudha. Isa kana haala bareedaadhaan top of words isiniif fidaa jechuudha. Inni tutorials point jechuudha. Erga kanatti argitanii yoo gaafiin keessan hedduu ta'es asirratti akkuma argitan erga kana dubbistanii asirratti next jedhu kana argitu next peejii tuquu dandeessu jechuudha. Erga kana tuqxanii peejii biraati irratti waa'ee akkaawuntingiiti irratti isiniif kaayaa jechuudha. Kunooti inni itti aanu kunu definitionii isaa as jalarratti isiniif kaayaa. Akkasuma scope of accounting irraas wantoota ajaa'iba jedhan as jalatti namaaf kaayaa jechuudha. Isa kana qofa osoo hin ta'in isa kanas yeroo irraa barbaaddanii irraa funaantan ammaas next jettanii tuquu dandeessu jechuudha. Isa asumatti argitan kana jechuudha.
isaanii keessatti yeroo kana tuqxu jechuudha. Ammas dubbisa kabiraa irraa laallachuudhaaf definishinii akka hedduutti barreessuu yoo barbaaddan as keessaa barbaaddachuu dandeessu jechuudha. Akkaawuntingii piroosas isaa asitti argitan kana piroosasii isaa akkaataa itti inni fidu haala kanaan nuuf kaa'a jechuudha. Isa kana qofa osoo hin ta'in wanti naan isa dhumaa isin argisiisuu barbaadu tutooriyaalii kanarratti barsiisonni garii leekcharoonni garii jechuudha. Assaayimentii yeroo galchaa jedhan haala PDF-tiin haala soft copy-tiin galchaadha jedhu jechuudha. Kanaaf inni kunis karaa salphaadha jechuudha. Haala soft copy-tiin isin maal gootu jechuudha? Harkaan gamana jabeessitu jechuudha. Fakkeenyaaf isa kanarratti collecting and analyzing accounting document kan jedhu kana isa kana akkanatti tuqxu jechuudha. Erga akkanatti tuqxanii jabeessitanii booda isa kana peest koppii gootu jechuudha. Akkanatti isa kana hirkistanii jechuudha. Hunooti akkuma argitan kanatti akkanatti keessa isiniif deema jechuudha. Isa kana hunda isaa irratti deemattu jechuudha. Erga akkanatti isiniif fidee koppii bakka jedhu kana tuqxu jechuudha. Erga koppii bakka jedhu tuqxanii kuusaa buka kuusaa keessa kaayyattu yookaan akka PDF-tti WPS keessa kaayyattu ergasii kompiitaratti deebisuu dandeessu. Akka feetanitti baasuu dandeessu jechuudha. Soft copy-dhaan jechuudha. Inni tutorials point jedhu kun jechuudha. Isa kana gaafii nuti gaafanni what is accounting qofa osoo hin taane isa gama bitaatti arginu isa kana guutuu isaa keessatti wantoota garaagaraa hedduu argachuu dandeenya jechuudha. As keessaas wantoota hedduu argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf inni kun baay'ee barattoota yuunivarsiitiis haa ta'u akkasuma barattoota kolleejjii akkasuma yuunivarsiitiilee dhuunfaa keessa baratanis haa ta'u hedduu kan barbaachisu maqaa isaa tutoriyaals point kan jedhu kanaa jechuudha. Loogoo isaatis asirratti arguu dandeessu jechuudha. Tutoriyaals point simply easy learning jedha. Akka ittiin beekumsiisaa haala kanaan jechuudha. Akka inni jedhutti fakkeenyaaf jechuun isaa fakkeenyaaf OBN sagalee ummataa yeroo jedhu inni kunis tutoriyaals point simply easy learning jedhee haa jechuudha. Simply easy learning jedhee dhaadannoo qabaa jechuudha. Tutoriyaals pointiin easy godhee isiniif kaa'a jechuudha. Kanaaf isa kana baay'ee fayyadamuu dandeessu jechuudha. Haala top godhee barreessuu danda'udha jechuudha. Ani hedduu wantiin argee barsiisota yookaan leekcharoonni gariitti illee asirraa peestii godhuudhaan barattootaaf PDF hojjetanii kan godhannis hedduun argee jira jechuudha. Haala istaayilii asirraa barreeffameen jechuudha. Kanaaf isinis asirraa fayyadamuudhaan assaayimentiidhaaf rakkoo takka akkasuma cinqii takka dhaba guyyaa tokkotti hojjetanii fixuu dandeessu jechuudha. Jalqaboonni seentan kiroomii seentanii tutoriyaals point jettanii seentanii barreessuu dandeessu jechuudha gaaffiilee keessaniif. Okay, inni biraatis isa itti aanu kan isiniif qabadheen isiniif agarsiisaa jechuudha. Ammas wanti isin gootan jalqaba fakkeenyaaf akkumaan accounting what is accounting jedhee tutoriyaals point kanarratti barreessetti asirratti isin agarsiisaa. Fakkeenyaaf what is financials, what is financial jennee slash kanatu qabdu jechuudha. Erga akka braaketii kanatti tuqxanii booda geeks for walumatti maxxansitu geeks jettanii barreessitu jechuudha. Isaa asitti argitan kana jechuudha. Geeks for geeks hoona asirratti kan argitan kana cuqaasnaa jechuudha. Sarchi godhee nuuf fida jechuudha. Kanaaf barattoota keenya asirratti hedduu takka itti jabaachuu qabdu faayinaalii irratti jechuudha keessattuu. Hunooti egaa geeks for geeks kan jedhus nuuf fidee jira jechuudha. Geeks for geeks kanaas dhugaa ta'uu isaa maal irratti beekna jechuudha. Asuma irratti ilaaltu jechuudha. Geeks for geeks jedhee introduction to financial irratti nuuf kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf ni tuqnaa jechuudha. Isuma kana tuquu qabnaa jechuudha. Erga tuqnee akkasumatti weebsaayitii isaa keessatti nu galchaa jechuudha.
inni khunfan baye khan namati turude chuda kanati gurrachum sa chuda isa khan qofa sontena saratisa copy gurudan deso chuda sarati copy paste gurudan deso chuda honotiga debisan anuti argenne asrejiraje chuda wain financially financial statements are a statement that serve as mean of communicating between the organization and the different users or financial statements regarding the financial positions jede demachu jalka ba inni khun wantini nugafatu asratti galma udaf nugafata jure khanaf galma udaf isima tuqtu echura isuma sitti argitan kanatu tuqtani echura isa sign up jedu khanachu sign in or something sign up isa taqan khaysatti galmoftu echura email khaysan galchitani irratti barrestoch boda misense isani wantatani ergas boda gigs for gigs khaysatti barrefama yohan gafile isinif assignment irratti dihate barrefattani irargachu dandesu jechura isa khanan hala garitti argachu dandesu jechura khaysattu inni khunis baye barbachi sarachura barnota jechura isa khana qofo sontin asrattis akata initti table danuf basu tujirachura yokanatti ol jaladema ol jaladem tanis heddu agirsachura balance sheet yojin ibsa balla basachura khaysattu assignment idaf akka ajaybert khanamaf galchudachura top khanamaf basudachura website ini laman kunjuju inni won sa kuma khanet next qabachu da kuma sitti argitaniti next ba kajeru khanet tu qasudan isa itti anidu bisudan de sechuda khanaf ga asarat jabachudan finally khisan ratti akajabatanin isin gorsu warbadaychudan malif assignment idaf jetani hetu rakachu gabdan assignment idafis dubisa shamaddadani akka garitti akka sinif galuf qabachu dandeesechu da khono nextin kenya sakasmatti fidu jiraajechu da nextin khonoti base of accounting cash base and accrual base jire khannu fidu daachu da akkan metti wantota heddu asranu baasaachu da simply wore yodu bisabar baadanyechu da simply wore khanna mafkaru daachu da basic meaning is single entry system if double entry system gaba umata sitinufka a single entry system is a system of bookkeeping jira double entry system of booking consider at least two aspect of all financial transaction of a business units and single entry system ingaru it is only one aspect inhun two aspect jira gaba abse chuda assignment idaf akkanama hindererete khay jira chuda gigs for gigs khanjeru khon jechuda khanaf baratto da khanye ga asiratti jabatani qochu qabdu chuda finally daf khanafu ani website ni sif qabde khun yo sinit tolute like share gurudan baratto ta khisani fis share gurudan wali fira sinin janna khanaf wal gargara wal jejjebisa sinin jechu barbana notis nu jejjebisa like gurudan khanafu arraf asattinuf ga yechuda galato man sinin jechu barbada